kan keeyyuu quban qabaatu. Yoo isin hinaaffaa hinaaftu sana ati hin beektuuf ta'e miidhamti yookaan ifti miita malee hinaaffaa yoon qabaanne shamarri takka nan jaalattu jechuu shakkuudha qabda beektaan akka hodhuu qabda because nama waan fedhan tokkotti hinaafan wanti kun waan kiyya jettee waan kiyya akka na jalaatu qabu hin barbaadu waan jettuuf itti hinaaftu. Yaa dhiironni garii yoo shamarri itti hinaaftu already hin jaalatu dhiirri gariin waan akkasii. Hanga qaba garuu yoo hanga dabare jibba. Jaatin dia hinaaftu jedha jibba. No hinaafumaan jaalala. Hinaafuu jechuun bar nama jaalatan hinaafta hanga qaba garuu wanti kun akkasii miti jedhee yoo kan inni si hubachiisu kasan bira dabartu ta'e. Hinaaffaa jechuun bar madda shayxaanaa fakkaatu. Hinaaffaa jechuun ka jireenya iyyuu si diiguu jira. Hinaaffaan ka jaalala jira. Madda Hinaaffaa jechuun bari hinaaffaan ilaali ka abdi hinaaffaan isiinuu lama beektaa. Hinaaffaan takka osoo hin argine haasa'u hinaaffaan takka daboo. Usabdi. Ya. Of course. Waa'ee kee yoon aarree yoo sittiin aarree sin jaalattu beektaa san madda shayxaanaa jedha. Ati baate akka feete fa'aa yoo taate jalaata akka faana yoo ati taate yoo ka callistu ta'e maalati isiin maal sirraa qabdi yaanii nama biraa faana riileeshinii qabdi jecha shamarri sun ati akka feete yoo taate taatullee namni naaf nama agreementii shayxaan hojii qabu. Garuu waan inni of argite. Agreementii shayxaan hojii naa qabu jedhaa. Agreementii chaappaa wayii kan hin ta'e hin beeku. Hinaaf sin jaalatu argaa sin jaalatu. Hinaafuun dirqama dubartiin takka. Confidence hin qabdu kaa confidence yoo hin qabdu dubartiin naaftu yoo dabalamte ati. Hinaaftu overdose yoo ta'e. Maali kun kanan agarsiisu kuni maali waan akkasii san gartee isiitu agreementii shayxaanaa qaba akkamtu jedhu. Waan gariin kan ija kan keetiif gurra keetii osoo dhageettu teettee ilaaluu hin dandeessu. Sun dammoo si dubbisa fedhii malee si jedhee kun dammoo iyyuu kan hinaaffaan sobaa sun dammoo kan ciqiciqii osoo hin argin haasa'uu osoo tagibaatiin waan san hin argin himtee namaatiin malaan haasa'uu waan kana godhee jira akkas ta'inna jettee shakkiidhaan nama san tuttuquun kun ciqiciqii jedhama si jedhee waan tokko dammoo tagibaarii ija kan keetiin argitee nama san yoo dhattee gaafattee isiinus hin teessistu waan ta'eef hinaaffaan jedhama waan si jaalattuuf si galee. Waan tokko ka shakkitu jechuun ka agarte gaafatuun normaali. Garuu akkanumatti agartee irratti malaan sirreeffatanii shakkuu haasa agreementii san waan san. Mi'aama waa'ee agreementii shayxaanaa san dubbadhu. Agreementii jechuun amma shamarri takka gaafa rabbi si dhamaasu yookaan gaafa rabbiin siin gargar baasuu deemu shakkima itti buusa. Akkas. Gochi kee hundi isaa badii bira fakkaata. Akkas. Amantummaa hin qabu. Maali agreementii jira. Akka wakkaa. Jabeessee akkanadha. Waa akkanadha. Miti akkanadha. Jalaa qabi. Jalaa qabi hin qabda. Si ta'ee jira. Ta'eera. Akkas Yermadaa. Isaani jechuun warra agreementii qabu jira wajjin. Dammoo jaalala sobaa akkamii beekta beektaa abdii namni sun akkamii dhugaasi. Hojii jechuun waa'ee jireenya isaatiif irratti fokkos godhaa oolee dalagee ifaajee galu kana isiin eessa oolte maa akkana ta'e silkii maana elaan kaasiin sa'aatii akkanatti jettee wayita lola bantu waan guyyaa shayxaan itti fakkeessaa oole galgala haasofsiisatti si galee. Nammoo qixee sararri isaa maal dhagahama. Hinaaraa bakka miirri akkamiin haa qabdi maaliif akkana na shakkiti ammaalirra oolee hojii isaa keessa ofii waan beekuuf hin gubata gisee san. Cokkaarraan isaan ittiin dalagu gar eegasanii dhibamaa ta'a. Dhibamaa ta'a cokkaarraa nagaan. Muluun warra hin gara jiru bashi danda'a. Eellee yaaduu qaba bakka shan. Yeroo amma gadi baatee nama faana haasoftu jaartiin tiyya na shakkitu jaartiin tiyya nama amanamtu bara yeroo jettu das hin jedhu. Wallaahi natti tola. Anamma takkee jaartii tiyya yoo bilbila shamara qixxee taa'een bilbilaaf na beektu waan ta'eef rakkoon qabu amma sirri na beektu. Achi qasiin jettu jiru. Shamara qixxee taa'ee bilbilaaf na beektu. Jechuun hin yaadatta bara amma jaartii hinaaftu akkasitti si gosaa oltullee. Obate atuyyuu
gadi baatee illee hojjettee si amantu jettaa waan feete yoo gochuu danda'e firiidee haasa'u malziimni jeetumaan hin qaldimaaf fide malee namni gaafa walii amanini wal jaalachuu hin danda'u dirqama. Sun ammoo qaldii fidedhaan asii galee. Kamara akkanaatu argachuun badhaasa rabbiiti saayibaki. Anuu qaldii ta'ee namni kun nagarii fudhatu hin qabne already waan tokko waan beeku qabu shamarri. Inni shamara faana oolaa anillee dhiira faana oolaa waan jedhu sun walitti isin jabeessaa osoo hin taane walirraa gargar isin baasaa beekuudha qabdan achumaan yoo isin hin jiru gargar baasaa osoo hin taane gargar baasaa adda ta'ee gargar si baasa. Because kennamni ilma dhiiraatii fi kennamni shamaraa fi uumamni shamaraa garaagarummaa guddaa qaba si galee inni maaf akkas godhe jettee yoo illi kee isaa waan biraa akka gootu ta'e adduma fagaataa deemtan malee wanni waliin nama dhiyeessu hin jiru. Gaafa inni gaafa karaa sirrii hin taane aniyyuu inni chitnarra godha anillee chitirra godha waan jedhan suni abbaa baaliidha waan waliin nama fiduu hin dandeenye gargar nama baasu malee. Amma fakkeen akkuma qalbiitti amma yoo reefu amma ani yoon shamara faana dalagaa kiyya ta'ee dalagaan kiyya shamara waliin kan na fidu ta'e ati immoo shamara birattuu sin argu naan jaarta ani yoo dhiira bira deema kaa yeroo sanii sitti tola yoo ka jettu akkasii yoo ka yaaddu akkasii ta'uu hin qabu. Kennamni dhiiraaf ka shamaraa garaagarummaa dugdaaf lafaati. Sigalee. Ilmi dhiiraa yoo akkas godhe irraa bareedaa otoo hin taane yaanii ilmi dhiiraa qotee maal godhee fiduun dirqama irra jira. Dirqamni kun gaafa irra jiraatu immoo konneektiin nama faana jiraachuu isaa baay'ee bal'aadha. Shamara kaaniin wal argaa dhiira kaaniin yaanii konneektiin isaa qotee bocee fiduudha. Haati manaa immoo haadha manaa. Inni immoo konneektiin isaa dalagaadhaaf dhimma dalagaatiif jecha shamara baay'ee wal arguu danda'a. Yaanii konneektii namaa qabaachuu danda'a. Kana waan ta'eef dirqama akka isaa san anis tahuu qaba yoo ka jettu ta'e shamarri takka dogongora sun. Inni yoo jaalala dhiira faana haasahe waan isin faana inni faana haasaheef osoo hin beekne atis gaafa dhiira biraa ka fiddee faana haasoftu ta'e gargar nama fageessu malee waliin nama dhiyeessu. Dhageesse? My boss. Waan wali amanamu waan wali amanamu.